Yooyyaa, akkam jirtu? Nagaa jirtu hordoftoota keenya. Har'aa oduu gammachiisaa tokko qabannee isiniif dhufneerra. Innillee artistiin jaalatamaa fi kabajamaan Oromoo Artist Andu'aalam Gosaa albama ajaa'ibaa adda ta'ee fi waggoota hedduu itti dhama'aa ture, albama isaa jalqabaa yeroo dhihootti isin biraan gahuudhaaf qophii hunda xumuree isin eegaa jira. Andu'aalam Gosaa ilma Oromoo isa kutaa gandaa fi amantaadhaan nama hin qoodnee fi uummata Oromoo hunda ija tokkoon ilaaludha. Kanaaf Andu'aalam Gosaa dhamaatii kiyya waggaa meeqaa, albama kiyya haaraa isa jalqabaa isin biraan gahuudhaaf qophii hunda xumuree jira. Isinis uummanni Oromoo, uummanni kabajaa fi uummanni jaalalaa hanga albama kiyya gadhiifamu yookaan sirbi kun isin bira gahuuf chaanaala sirbi kiyya irratti gadhiifamu yookaan chaanaala mataa isaa, chaanaala Andu'aalam Gosaa Entertainment jedhu irratti waan gadhiifamuuf, hangasiif sirbi kiyya hanga gadhiifamuuf subscribe gootanii hawwiidhaan akka na eedan isiniin jedha qaxaleen ilmi sabaa kun. Gama biraatiin artistoota Oromoo kabajuun qabsoo uummata Oromoo kabajuudha. Kanaaf uummanni hunduu akka bira dhaabbattan isin gaafachaa, inni biraa immoo albamni Andu'aalam Gosaa kun akkuma beektan guyyaa har'aa yookaan Fulbaana 8 bara 2017 uwwisni miidiyaa godhamee fi innillee yaada albamicha irratti qabuu fi haala sirbi kun itti gadhiifamuu fi cuunfaa albamichaas ibsa kennee jira jechuudha. Uwwisa miidiyaa kanarrattis miidiyaan gurguddoon biyya keenya yookaan Oromiyaa fi Itoophiyaa keessatti argaman hedduun irratti argamanii jiranii, kun waan guddaadha. Artistii Oromoo kabajuun uummata Oromoo kabajuudha. Kanaaf kun yaada jajjabeeffamuu qabuu fi dalagaa bareeda ta'edha. Gama biraatiin namoonni viidiyoo kana ilaalaa jirtan hundi keessanuu akka artistii cimaa kana bira dhaabbattan isiniin jenna. Isinis namoota hedduu bira akka gahuuf viidiyoo kanallee share godhaa. Yuutuuba, chaanaala yuutuuba isaatis seenuudhaan subscribe gootanii hanga inni albama san gadhiisutti subscribe isaa sirriitti guddistanii akka hawwiidhaan eedan gamanumaan abdii qabna. Dhumarratti namoonni chaanaala kanaafis haaraa taatan like, share, subscribe gochuudhaan maatii ta'a isiniin jenna. Galatooma.